kafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV maa nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa ta'u amma immoo qophii tursituutiin seenaa dubartii jabduu tokko isin biraan keenyaa nu hordofaa dubartoota gama hojii daldalaa yookaan bizineesiitiin jiru jedhaman keessaa tokko dubartii reshmaa saujeenii jedhamtee beekamtudha dubartiin kun dubartii namoota hedduuf fakkeenya ta'uudhaan maqaan ishee dhahamudha Reshmaa saujeenii aktivistii adda duree fi hundeessituu Girls Who Code and the Moms First Marshall Plan for Moms jedhamudha. Waggoota kurnanii oliif sochiiwwan dubartootaa dinagdeen humneessuu fi shamarraniif falmuu ijaaruu qaawwaa koorniyaa damee teknoolojii keessatti mul'atu cufuuf hojjechuu fi yeroo dhiyoo asitti imaammata haadholii weerara vaayirasii koronaan miidhaman deeggaruu leelliftee hojjechaa turteetti. Dhaabbatichi kanaan dura kutaalee biyyaa 50 hundaa Kanaadaa fi Yuunaayitid Kingidam keessatti shamarran 1900 bira ga'eera. Reshmaan barreessituu kitaaba idil addunyaatti gurguramaa ture Brave Not Perfect jedhus yoo taatu haasaan isheen TED irratti taasiste dhiibbaa guddaa geessise Teach Girls Bravery Not Perfection jedhu akka addunyaatti ilaalcha miiliyoona 5 ol argachuu danda'eera. Reshmaa saujeenii Chicagootti yoo dhalattu hidda dhaloota warra Hindii Gujaaraatii jedhamti. Warri saujeenii Yuugaandaa keessa kan jiraatan yoo ta'u, jalqabaa bara 1970 keessa Idi Amin namoota hidda dhaloota Hindii qaban biroo waliin mari'achuudhaan gara Chicagootti akka galantu himama. Saujeeniin Yuunivarsiitii Illiniyoos jedhamu Arbaanaa Chicagoo keessatti argamu irratti kan baratte yoo ta'u, bara 1997 muummee saayinsii siyaasaa fi quunnamtii haasaatiin eebbifamte. Yuunivarsiitii Harvarditti mana barumsaa mootummaa Joon F. Keenedii keessattis baratteetti. Bara 1999 imaammata mootummaatiin digirii 2ffaa fi mana barumsaa seeraa Yaalee jedhamutti immoo bara 2002 dooktera ta'uu dandeesseetti. Reshmaan hojii ishee kan jalqabde abbaa seeraa fi qindeessituu paartii dimokiraatotaa ta'uun ture. Bara 2010 dubartii Hindii Ameerikaa jalqabaa ta'uun gara siyaasaatti ol baate. Yeroo dorgommii kanaatti Reshmaan manneen barnootaa naannoo sanaa daawwachuun garaagarummaa saalaa daree kompiiteraa keessatti mul'atu ijaan argite. Kunis kan baay'ee ittiin beekamtu dhaabbata Girls Who Code jedhu hundeessuuf karaa isheef baneera. Akkasumas itti aanaa bukaatoo uummataa magaalaa New York taatee tajaajiltee turte. Jalqabbii biiroo keessaa Dreamers jedhu deeggaruun haaromsa faayinaansii duula filannoo guddisuuf tumsa kalaqa mataa ishee uumuudhaan deeggaraas turteetti. Reshmaan waggoota 9 hojii geggeessaa olaanaa Girls Who Code ta'uun hojjechaa turte keessatti dhaabbaticha guddiftee dhaabbilee bu'aa malee hojjetan biyyattii keessatti gurguddoo fi beekamoo keessaatii tokko akka ta'u dandeessisteetti. Har'a Girls Who Code sagantaan jedhu barnoota saayinsii kompiitaraa kallattiin qaamaan shamarran 1,300 barsiisee kitaabota New York Times Best Sellingii fi duula badhaasaa argatteen addunyaa guutuutti namoota miiliyoona 500 bira gahuu dandeesseetti. Bara 2019 Girls Who Code dhaabbata jedhu kana keessatti Fast Campaanii jedhamuudhaan badhaafamee ture. Dhiibbaa ol madaalu dhabuu weerarri COVID-19 haadholii Ameerikaa irratti geessiseef deebii kennuudhaan Reshmaan imaammata hojii dubartootaa mana keessaa fi alatti iddoo guddaa kennuun leellisuuf karoora Marshall Plan of Moms jedhu Moms First jechuudhaan hundeessuudhaan hojjechaa turteetti. Sochiin kun akkaataa haadholii deeggaruu irratti haasawaa biyyaalessaa gochuu irra darbee namoota bebbeekamoo aktiivistootaa fi hooggantoota daldalaa birattillee baay'ee fudhatama argattuuf ishee dandeessiseera. Reshmaan sadarkaa federaalaatti seera Marshall Plan for Moms jedhu baasuuf hooggantoota mana maree fi seeneetti waliin milkaa'inaan hojjechuun duula hubannoo kalaqa aadaa jijjiiruuf akka socho'aa turte beekamaadha. Haalli kalaqa isheen ijaarsa sochii irratti qabdu tarreewwan kanneen akka Fortune World's Greatest Leaders, Fortune 40, Under Age 40, barruu WSG kalaqa waggaa
Forbes irrattimmo dubartoota humna qaban addunyaa jijjiiran akkasumallee namoota dhibba fast campaign hundeessan keessaa akka galtuu fi badhaasota gurguddoo hedduu akka argattuuf ishee dandeessiseera. Reshmaan boordii to'ataa Yuunivarsiitii Harvaardii fi boordii to'attoota koree baraarsaa idil addunyaa kan baqattootaa fi namoota rakkoo namoomaatiin miidhamaniif gargaarsa kennu keessatti tajaajilaas turteetti. Kana malees boordii amanaa kilabii dinagdee New York keessatti akkasumas hojiidhaan amanaa muuziyeemii aart muuziyeem yookaan moom jedhamee beekamu keessattis tajaajilaa turteetti. Namoota jabaatanii hojjetanii fi hojii gaarii hojjetan keessaa tokko yoo taatu dhaabbatoota gurguddoo keessaa qooda guddaas qabaatteetti. Saujeenii koongireesiif dorgomuu ishee dura battalumaa sanatti itti aanaa gorsaa waliigalaa Fortress Investment Group ta'uudhaanis hojjetteetti. Bara 2012 Saujeenii dhaabbata bu'aa hin arganne kan qaawwaasaa haala teknoolojii keessatti mul'atu cufuuf hojjetu Girlis Hukod jedhamu hundeessuu irra darbee bara 2015 miindaa doolaara 200,224 fi 913 argachuudhaan namoota miindaa guddaa argatan keessa galtee turte. Kana malees Saujeenii kitaabota gurguddaa fudhatamaa qaban barreessuu dandeesseetti. Saujeenii barreessituu kitaaba Women Who Do Not Wait in Line jedhuu fi Break the Mold, Lead the Girlis Hukod jedhu fi kanneen biroo maxxansuudhaan hawaasa addunyaa dhaqqabsiisuu dandeesseetti. Saujeenii abbaa qabeenyaa Nihal Mehataa jedhamu waliin gaa'ela ijaarrattee kan jirtu yoo taatu innis hundeessaa dhaabbata AD Tech Startup jedhu keessatti hojjechaa jirudha. Reshmaan abbaa warraa ishee Nihal waliin ilmaan isaanii Sihanii fi Sai jedhaman waliin magaalaa New York jiraachaa jirti. Walumaa galatti Reshmaa Saujeenii seenaa jabaa nama qabdu hojii fi dhiibbaa addunyaa daldalaa yookaan biizinesii keessatti qabduun beekamuu irra darbee nama fakkeenyummaa guddaa qabdudha. Seenaa ishee irraa wanti baratamu jabaatanii hojjechuu cichoomina of kennuu fi gara fuula duraatti hojii ofii waliin adeemudha. Egaa nutis seenaa dubartii jabduu kanaa irraa kanuma haa barannu jechaa seenaa kana qindeessuudhaan isin biraan ga'aa turreerra. Qindeesse kan isin biraan ga'e anabdii oliigaatii qophiilee sanbatamoo afaan waliin turte gaarii.